Arka fune kamultanda wattoota keenya ejensii sabqunnamtii mootummaa naannoo uummata Hararii televizyiinii Hararii sagantaa afaan Oromootirra oduuwwan galgala kanaaf qopheeffanneen isinitti hima. Oduu galgala kanaa kan isinitti himu ana Mahammad Toofiqii. Hanga xumura oduu keenyaatti na waliin tura. Biiroon misoomaa magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Hararii raawwii hojii bara bajataa 2010 gamaaggame. Biirichi yeroo raawwii hojichaa gamaaggame kanatti raawwii hojii walakkaa karoora guddinaa fi jijjiirama bu'uura lammaffaatis gamaaggamee jira. Falmataa Mahammad. Waltajjii marii gabaasa raawwii bara 2010 biiroo misooma magaalaa fi konistiraakshinii naannoo Hararii kana irratti haasawaabaniinsaa kan taasisan itti aanaan itti gaafatamaa biiroo misooma magaalaa fi konistiraakshinii obbo Abdullaa Hakiim Abdu Maalik akka dubbatanitti guddina biyyaa fi karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii galmaan ga'uuf seektarii misooma magaalaa fi konistiraakshinii gahee olaanaa kan qabu ta'us kana caalaa hojjechuudhaaf seektarii barnoota leenjii teekniikaa fi ogummaa geessaa bo'oo qabaa jiran. Karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii lammaffaan raawwii walakkaa dhiyeessummaa biiroo konistiraakshinii misooma magaalaatiin waltajjiidhaaf kan dhiyaate yommuu ta'u gabaasa raawwii dhiyaate irrattis mariin bal'aan taasifamee jira. Karoora guddinaa fi tiraansformeeshinii lammaffaan naannicha dhimmoota ijoo sagal kan of keessaa qabu yommuu ta'u kanneen keessaa akka ijootti irratti hojjetamaa kan jiru carraa hojii uumuu irratti ta'us obbo Abdullaa Hakiim dubbatanii jiru. የስራ ድል ፈጠራ ላይ በተቻለ መጠን ወጣቶቻችን ጥራ ሆጂ ድርቀቆ ተከኛ ሆሙፍ ጎተ ለመን ሀፈንት ጉቱማ ጉቱ ተሁባቱስ ጂራማ ሙልሱን ድርቀቆ ተከኝ አባ ሆጂ ታሱ ማቲ ኢሳኒ እቲን ሆከኑ ከንደንዳን ጎዶፊስ ሰገንታ ጀኡ ቀበነ ጀራ እናደርግለታለን ይመል ፕሮግራም ነው ያለን Karoorri bara baajataa 2010 akkaattis dhiyaatee marii irratti gaggeeffamee jira. Xumura irrattis magaalaan teenyaa akka addunyaatti dorgomtuu fi hawwattuu akka taatuuf qaamonni dhimmi ilaallatu hunduu waliin hojjechuu qabuun jechuudhaan ergaa isaanii dabarsanii jiru. Manni marii aanaa Hakiim bu'uura heeraatiin miseensonni mana marichaa 151 ol argamuudhaan yaa'ii idilee tokkoffaa waggaa 6ffaa marsaa 2ffaa gaggeessuu isaa beeksise. Yaa'ii isaa kanaanis gabaasa bara 2010 fi karoora bara 2011 raggaasee jira. Gabaasni kan afantii Mahammadii Hamzaa Yusuf ammoo bal'ina isaa akka itti aanutti dhiyeessa. Manni marii aanaa Hakiim yaa'ii idilee isaa onkoloolessa 17 gaggeessuuf kan karoorfate yoo ta'u miseensonni marichaa guutummaa guutuutti waan hin argamneef yaa'ichi yeroo biraatti akka darbu gaafatamus miseensonni 151 akka tahan waan argamaniif yaa'ichi akka gaggeeffamu seera mana marichaatiin murtaa'ee yaa'ichinis gaggeeffamu isaa afyaa itti aanaa mana marichaa obbo Taarraqany Gaaromaa ibsanii jiran. Uummataaf hojii hojjechuu waan qabnuuf jecha. Milaata gubaa'een isaa waan guutameef miseensi mana marii kana har'a guyyaa irraa kana miseensa mana kana marii wajjin marii gaggeessine hojii raawwii isaa fi bajeta 2011 kana gaggeessaa raggaasinee jira jechuudha. Yaa'icha irratti raawwiin bara 2010 fi karoorri bara baajataa 2011 dhiyaatee raggaasifameeti jira. Miseensonni mana marichaa yaa'ii kana irratti komilee garaagaraa kan kaasan yoo ta'u kanneen keessaa qulqullina barnootaa, bishaan dhugaatii, ibsaa, carraa hojii uumuu irrattii fi akkasumas hooggantoota garaagaraa fi miidiyaa naannichaa birattis rakkoon kan jiru ta'uu komatanii jiran. Uummanni yeroo ammaatti rakkoo adda addaa keessatti. Rakkoon isaanii mamtuun dubbatamu uummanni gaala ta'ee jiraa jechuun ni mala bishaan jiru tiriinni guyyaatti gise 7 gise 8 dhaama aanan akka aanaatti maal akka dalagu jiru tokko ofiin ibsu gurma dabra rakkoo uummataa kana namni yoo bishaan dhuge yoo ifaa argate magaalaa jiru bobeessan jiru bobeessan. Guddaan tirika kan ittiin nyaatu kan ittiin waajjiroo qopheeffatee ilmaas gara barnootaa jiru kuni guyyaa itti gise 7 gise 8 dhaama waan dhaamuuf akka geggeessan itti bartanii beekamuu qaba bishaan hin jiru. Ijoolleen kutaa 4 kutaa 5 qaraatu dubbisan beektu kun qixa sirrii ilaalamu qaba. Mee isiniis dhugaan nama baasa. Lammaffaanis kophaa qawwee duraas ta'anii dhugaa uummataa baasanii isinis akkasitti dhugaa keenya baasa. Ammas coolaa waddeessaa zayituu dhaan ta'u oromummaa keessan jabeessuuf nu dura taa'amee duuti rabbi bira hin jirre du'an taatu. Wanni kun qaaraa gabroomne harallee uummanni kun mormii nurra godhu jiranii maaliif sagaleen uummataa mul'attu jiranii mee isinis keessan fageenyaan gallaala sa uummanni keenya kun dhuga maala sa ijoolleen qeeroo tun dhuga qabsoo hite ja'a keessan laala. Hundi wanii galee waraqaa isaa yoo galfate. Abbaan bulchuu danda'u haa bulchuu mataa isaatti bahe nama inni bulchuu san laaluudha
rakontu mal kanahu asid wallerati dulcisa asid gamano wallerkisa gamanan gamas wallerkisa demun dalo ta dufu kan carsa de majir ifi fille kan carre de tu kanahu yo dandenye kan qapso ine dura dabenne kan qapso ine ta ha qapso ine qapso de dabnumo ha ga disu rakko ummata ta dubbatam akka jirtutti mana mari khaysat waan ummata ta dubbatam rakko ummata ti ummata miliyar isa turejitu nanno mira nanno har khaysat garu wanni ta ka mumuramte akka isaliftat mumurani ummata de isa wajira hojile babalin sami somale buura project lin rawata majran walakka wal rawata wajir babalin sawjile buura misoma buraibsem wajirchi hojile buura misoma garagara gaggeisa jiram jiratata magala hararif hojile buura misoma walin gawfi dabanni miti motuma kon kan hunde fami wajirik inde sa buura le misoma magalatin hojilen hojjetaman hoji dandi kobilistonim ifsa dandi hoji misoma magarisa mana finchani waline fi dongaba isani jodam kanamalesi wajirchi iddok almabeledam kan yerodiyoti ebifame tajajila kenu jalqabu hojjechi suifsamim iddon kalma kunu waita tumuramo tajajila foyya akka kenu si hawasafim ni egama jechun abba ademsa hoji kunnanti hawasa wajira babalinsa misoma magala gabasa kana nungejiram eganda wato ta kenya khabaje modu wan galgal khanaf televizini harari saganta afan oromo tira walittikin dey fanne kanne mature wanu da wattani agamma tinu fana turtani galato maul fadda sinin janna halkan gari nagatti bula